Fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Nuruu HD. Nageenyi keenya akka kabajaa akka jaalalaa bakka jirtan isin haa jechaa hadhallee viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufee jira. Hamma dhuma viidiyoo kiyyaatti Innatti tolte akka badaa maaliif wantoonni isin hojjettu jechuudha. Koomitiin isin hojjettu, faniin isin hojjettu. Suuman argee galee ani qalbii qabee bareedduu kamiisee jaalalli na qabee. Birrii bisiinsi bitaa birrii bisii namaalee nama oolmaa yaaduu dhisii. Birrii bisiinsi bitaa birrii bisii namaalee nama oolmaa yaaduu dhisii. Halkan guyyaa suuman faarsa eebbaadamuu kun abaarsa jaalalli kee natti hammaate. Asteer Badaanee ka amma Oromoo arrabsuu jibbuun nutu barsiisee nutu akkana godhee akkasii akkasii jettee amma haasoftu kana before fi after yeroo Oromiyaa dhuftuu fi eega Oromiyaa dhuftee booda jechuudha. Dura yeroo Oromiyaa dhufinsan akkana jirti. Asirra ilaalaa. Warri kan barsiisu warra ofii ammoo tuyyuu mee ilaalaa. Warri waaqarraa bu'een ammoo asitti biyyuma keenya irratti jechuma keenya irratti dhufanii nu barsiisan. ፓርኪንግ የሚባል ነገር አለ። ህገ ወጥ ፓርክ ህጋዊ ሆኖ መጥቷል እና በጣም ከገጠር የመጡ ልጆች ናቸው የሚያስቆሙ። እርግጠኛ ሆኜ የምነግርህ መኪና ነድተው አያውቁም። መንገድ ላይ መኪና አቁመህ የሆነ ፖሊስ ነው አስቁሞ በቋንቋ እንኳን የማትግባባው እያመናጨቀ ብዙ ነገር እንትን የሚል ለመጀመሪያ ጊዜ አንሴፍ የሆነ ስሜት ተሰማኝ። ታክሲ ረዳት አካባቢ ስርዓት የሚያስከብሩት እና ተወረናል ማለት ትችላለህ። ተወረናል እና ለመኖር አስጊ ደረጃ ደርሷል የአዲስ አበባ ህዝብ። የትም ቦታ ብትሄድ ማለት ነው የሚያጋጥምህ ባይተዋር የሆነ የአዲስ አበባን ህዝብ ስነ ልቦና የማያውቅ በዛ ላይ ከተማ ጠልና የከተማን ሰው እንደ ጠላት የሚቆጥር ነው። የትም ቦታ ሄደህ ከማንም ጋር መግባባት አትችልም። ሰው በሀገር ልጅ ይወረራል። በገዛ መኖሪያ ተሳቀህ የምትኖርበት ሁኔታ ነው ያለው። ስትወጣ ስትገባ ተሳቀህ የምትኖርበት ሁኔታ ነው ያለው። ምንም የከተማውን ህዝብ ስነ ልቦና የሚያውቅ ሰው አይደለም። ከቀበሌ ጀምሮ መንገድ ላይ akkana bareedanii akkana uffatanii yoo nama arrabsan xiqqoomallee sheemiin hin qabu. ካፍቴሪያም ብትገባ አስተናጋጆች Before fi after argitaniirta jijjiirama gidduu kan jiru yeroo Oromiyaa ስነ ስርዓት የላቸውም። በጣም ሰው አያከብሩም። ከተማ የጠሉ ናቸው። በራስህ ጉዳይ እንኳን ከሳክ በእነሱ ቋንቋ የሳክ ነው የሚመስላቸው። ይሄ ከብሔር ምናምን አስተሳሰብ ያለፈ ነው። ምክንያቱም በርከት ያሉ ናቸው። ስልክ ይነጠቃል። ለስልክ ሰው የሚገሉ ሰዎች ናቸው። እንዴ አንተ ጤነኛ ነገር እያወራህ ቅኔ ነው የምታወራው ይሉህና ይተረጉሙታል። በቃ ሰገጤው ከፊት ነው ያለ። በሀሳብ አልተግባባኸኝም ብሎ ሊፈነክትህ የሚነሳ ማለት ነው። ሁሉም ላይ ደግሞ የበታችነት ኮምፕሌክስ አለባቸው። ምንም ልናደርግ አንችልም፣ በግልጽ አማርኛ መናገር አለብን። በቃ ያ ማነው ሰገጤ መጥቶን ባለፈው ስንት የአዲስ አበባ ልጆች የእንትን ልጆች የምናምን ብሎ አፉን ከፍቶ ያው እስካሁን ድረስ በሰላም እየኖረ ነው አይደለ? በሰላም እየኖረ ነው አይደለ? በፀጉርህ ልክ ነው እነዚህ ከተሜ ጠል የሆኑ ወጣቶች ከተማውን የወረሩት። እውነት ለመናገር አንቺ ነሽ ነው እነዚህ ከተሜ ጠል የሆኑ ወጣቶች ከተማውን የወረሩት። Galtee ilma koo kootu taa'ime hara galfadhu. Eeyyu harmee garuu ganama abbaa kootti baay'ee aareera. Kootu taa'ime hara galfadhu jette. Maaliif itti aarte abbaa keetti? Abbaan kee maal balleesse? Armaan dura yeroo amma mana barumsaa deemu na dhungata ture. Kaleessa garuu na dhungachuu dide harmee. Ati hojii manaa barsiisaan siif kennu waan hin hojjanneefi kaa. Kan si dhungachuu dideef abbaan kee har'a. Hojjattuun manaa keenya hojii manaa hojjetteeti kan yeroo hunda dhungatuun. Maal hin dhungateeni? Oo bareedduu koo. Ammuma gadi baatee sobaa. Iddoo kam jirta? Maal rakkoo jira moo? Amma isa dhiisitii eessa jirtan sin jedhe. Laabireerii jirra jabaa wajjin. Jechuun ammuma gadi baane. Aannan dhufaa addichumatti na eegi. Tole sin eega. Moo anumti dhufu? Maaf joorta anumti nan dhufa? Ijoollee mataan dhaabbatan ijoollee anumti nan dhufa. Isa dhiisitii achumatti na eegi sin jedheera. Nan dhufatteere. Haa dhuftu natti tola. Maal achi dhufti? Maaf dhufti Maal achi beektaa? dhufti? Maaf dhufti beektaa? Tokkicha hiriyaa dhugaa abdii jiruu si godhadhee. Situun taala hundumaa waan si jijjiiruun qabu. Hin danda'u na guyyaa. Haala bifaa kee hubadhee jaaladheetti si filadhee. Tokkicha hiriyaa dhugaa abdii jiruu si godhadhee. Situun taala hundumaa waan si jijjiiruun qabu. Hin danda'u na guyyaa. Tokko ammoo kan ajaa'ibee jira. Kookeet shoo jedha. Kookeet shoo kun bakka haalli isaa martuu nama ajaa'iba. Weellistoota affeerumaa hunda isaa irratti iyyuu bakka waan biraa keessa seenan fakkaata. Haalli inni itti dandasu waan biraa keessa seenan fakkaata. Kanaafuu mee viidiyoo waliin haa ilaallu waliin. Biyya si'anisuma biraa halkanii guyyaa. Tuulamarraa ni dandii walloo qe'ee kan keerra baasa. Oon ilaaluu samiin bal'oon yaada kan kee nakaasa. Tuulamarraa ni. Itti maraatee badii qabaanna dadhabeera sirraa. Badii qabaanna dadhabeera sirraa. Xiyyaara balaliisu paayileetii jedhaan. Kan helikooftara balaliisuun maal jenna? Kan helikooftaristi. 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 Leave my class! Leave my class! Helikooftaristi jennaan. Baay'ee namatti tola. Ati gara fuulduraatti akkam helikooftaristi kana ta'uu kana hawwii qabda. Nimbaruu nan deessini onni toosii jalattu madeessini ati anaaf yoomillee abdii kiyya hin fagaatin narraas ni tiyya nama biraa nimbaruu nan deessini onni toosii jalattu madeessini ati anaaf yoomillee abdii kiyya hin fagaatin narraas ni tiyya. Yoo godin jiraate mariidhaan hiikamaa. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Nuree Chaanaal Tuubii viidiyoon keenya har'aa kana fakkaataa viidiyoo keenyatti akka bohaartanii fi akka bashannantan abdii qaba. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naa turaa.